Ya abbaa hoona daagay gaafiidhaan siif qabaati nutiin kun barhamaannus barilmaanuu maqeeti akkamiin nun barsiisin meetii rabbii guddaati ifiifis kan baraatin ilaangaa arraati ni akkanaa yoo duune du'a akka beeyladaati maal deebisuudha teenya guyyaa qiyaamaadhaati ni akkanaa yoo duune du'a akka beeyladaati maal deebisuudha teenya guyyaa qiyaamaadhaati. Yaa ilma koona daagay dhaamsa kan koo sirreetti barumsi kan bareefu maal godhe yaa mucaatti ijaallaltee nagaartu sa ilma naa baluuti asuma keeysa jiran kan fayyadin humaati ilmaan warra baalu laalladhu mee sirreetti biyya alaatan baate shaatirummaa isiiti maallaqa dachi goote achi as ergiteeti atiin guyyooniif taate ilmoo faayidaati maallaqa siif ilaala deemi karaa suudiiti atiin guyyooniif taate ilmoo faayidaati maallaqa siif ilaala deemi karaa suudiiti. Narraa hin jarjariini obsaan narraa caqaasi namni humaan baraatin hamtuuf toltuun beekuusi ilmaan warra baalu maal godheef mee barumsi kun jecha wallaalaati abbaaf irraa lakkisi garii namaa shayxaanaa tu jalliseetti dhiisi malee bardiiniin keenya milkii har'aaf baruusi yoo har'atiin baraatte barsiiftee nuus ilmiisi asittillee duniyaan guyyaa baruu firdaasi akkam jeetini mee gammachuu gaafaasi asittillee duniyaan guyyaa baruu firdaasi akkam jeetini mee gammachuu gaafaasi. Hayaadha yaa ilma koo nin godha qaalii keeti waan garii faalaaleetiin reefu akkas jeeti malee anis qalbiidhaan nin fadhatiin rabbiiti jabaadhu naaf ammaahu karaana deebifteeti kunoo tanaaf gariidha ilmoo waa baratteeti waa hundanuu sibiiraan jira hin yaadiniiti anillee waa baraachuun dandayu gaara kootiin arrabni koo furdaate hin danda'u karaati si barsiifadhe tuumaan hanga ati fixuutti suuma jalaan hin seena anis jannata saati si barsiifadhe tuumaan hanga ati fixuutti suuma jalaan hin seena anis jannata saati. Umri si haa dheeressu atilleen baabaa kiyyaa riskii bal'oo si qabne ibaadaa fi aafiyaa ilmi si haa barsiisu atilleen rabbiin kiyya arrabni koo furdaate jechuu sandii si haayaa hoggaa haadhaa mammaadi wajji haasoytu caaya hoggaa salaan haasoyta eenyumaatu si gaaya yeroo garaatti qofa kan diddukuuni haayaa sobaaf irratti dhiisi baradhu baabaa kiyya anaafatis qofaadha gaafata rabbiin kiyya na barsiisuu qofaawwa jannatan seentu caaya atis yooniif baratte gabbarte rabbii kiyya rabbiin sumaaf rahmata milkoyne baabaa kiyya umrii tantee laaliini osooniif qabdu fayyaa kitaaba kee furaadhu hara sheekoota biyyaa umrii tantee laaliini osooniif qabdu fayyaa kitaaba kee furaadhu hara sheekoota biyyaa. Yaa ilma koo wallaahi waan biraatu na kaafte waniinan sossodaadhe hunda narraachi dhooyte ammumaa lubbuunto akkaan karaa ufeete yoo sheekaatiin qabna numaaturraa hifaate ka'eetiin itti deema na seente an dubbiinte haadha mamma kiyyaa
isaatis kophaadhaan dhiisa seete fuudheetiin ichi geeysa haa qaraatu galaalte yeroo ati qoboodan fixee isinis fitte ati duraanuu sheekha nu hunda sheekan goote yeroo ati qoboodan fixee isinis fitte ati duraanuu sheekha nu hunda sheekan goote Farnoonni hin dabru umriitti jollummaarraa hanga qabriitti barnabii rabbii gaaf duraati amataa 40 boodaatti eegalee bariyaa baabaa kooti ati bargana umriin teeti saahibni kee saahibaa miti saahibuma yeroo barcaati as boodaan saahibni kan keeti qur'aanuma rabbii guddaati walakad jechaati si dhibuus arra durrisaati booddeensaa akkuma dhadhaati walakad jechaati si dhibuus arra durrisaati booddeensaa akkuma dhadhaati